Siin sodaadha. Olii koo ati anaan na guddisu hojii kana hojjetta. Guyyaa hundumaa sitti himuuf yaalaan ture. Garuu sammuu kee itti miidhama jedheeti malee. Maalumaafuu maatiin keenya anaaf si malee ana dura kan dhalate tokko qabu turan. Innis mana barnootaa yuunivarsiitii baratu guyyaan eebba isaatii ga'e. Maatiin keenya anaaf si manatti dhiisanii gammachuu isaa irratti hirmaachuuf achi deemanii turan. Haa ta'u malee guyyaan eebba isaatii erga xumuramee booda obboleessa keenya sangafaa waliin gara manaatti utuu imalaa jiranii balaa konkolaataa isaan mudateen lubbuun sadanuu isaanii dachee kanarraa darbe. Kanumarraa kan ka'e gadda ulfaataa natti dhufe obsaan baadhee gara filannoo biraatti hin darbe. Innis hojii hojjechaa siin guddisuu fi barnoota koo barachuu ture. Olii koo egaa filannoon kana darbee hin jiru. Hojii kana hojjechaa barnoota kee hordofuun sitti hin ulfaatu. Kakuu koo rakkinni ka'umsa furmaataati. Kanaaf ani kana beekee barnoota.
Furtuunii kakuu akka jiru deemnee kakuu fillee namatti ture. Akka akkas taate garuu kakuu naga'uu qabu. Beekuudhaanis naa. Jawaadu bakka haasa'aniitiif fata keessa jiran tasammuu kakuun baruun qabu. Galatoomaa ammoo jawaadu tolee rakkoon qabu. Galatooma. Nagaa kooti akkamitti? Akkamiin hin badde? Maalan badaa akkamiin fooyyooftee taate? Yoo maal Sinni kubneeni? nama uffattee Maarri yoomii firee jaalalachuun akkanaa. aarsaa hedduu naa kaffalti. Kakuun akkasirratti hin
Tolee kabajamtoota hirmaattota keenya yeroo waamicha keessanii kabajanii asitti waan nuuf argamtaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna. Egaan guyyaan irraa guyyaa bareedaadha. Guyyaa baay'ee namatti toludha. Isinillee fuula keessanirraa wanti argamaa jiru baay'ee kan nama bohaarsudha, nama gammachiisu. Egaan akkuma beekamu har'a sirna qubeelaa namoota raawwatan nama lama qabna. Isaanis obboleessa keenya waliif obboleettii keenya furtuudha. Bakka jiran sanaa isaanis babbareedanii miidhaganii faayamanii achi as boba'aa jiru. Mi'a mileedhaan gara iddoo kanaa egaan akkasuma muuxannoo irraa akka argannu ammallee abdiin qaba. Kanatti aansuudhaan obboloota keenya gaaffii gabaabaan gaafadha. Tole walitti fufeetu jira. Keekii muruutu fufu. Ammallee daadhaa fi xixiqqaa lama beektu. La